Argamuu hin danda'u. Haa deemu sunis irraa lubbuu abbaa uumeetti rabbi. Haa deemu. Gadiin lakkisaa'u. Aannan keessa Ishii boo'ituu hin qabneef boo'aa sitti hin fide. Ati boo'ituu qaba. Akka nama boo'ituu qabu si godha. Hiriyaa tee bira si dhiise. Haa ofirraa shahaadaan qaba. Hiriyaa tee bira beekaati si dhiise. Namarra namatti hin dubbatan jee. Ma ayidaan jeetun ana tokko tana jala deemu. Uffata tunaan bittu uffannoon kaafata meeqaati ni jira homaa shurraa baanaa ilaalime. Yaa yaa tana wallahi rabbiin jazaa sii rabbi haa falu. Maal taasisuu? Hoo! Baba. Harree fadhaa. Fattaala. Obboleessa koo yaa garaa kutee kalloodhaaf nan si abdadhe gaala gaala bira si godhe mana koo maaltu teena si godhe. Tolchaa keeti kaasii beekaa bar. Tolchaa Si Ibraan teetiis eegaa. akkamittiin Ibraanaa namnillee walit dhiyaatu walumaaf gorsa. Ajaa. Caayaa keetii tana hunda na dhalee Lakki, walitti lakki. dubbadhu kaame. Lakki lakki. Waan na dubbatuuf takka hin qabu. Haaya. Bu'aa hojjaa kanii funyaan hin keenye akkamittiin waa dalaga yaa. Itti finne gaa. Ee silaa waan kaa funyaan kaayan barka kaasa. Ee kaa. Amma ka'ee karaa ooyiruutti ana. Ilmoon teetis akka dalagatti hin jirre if beekta. Atis akka dalagatti hin jirre if beekta. Wanti as teessee Hayyi. naa gootu hin qabdu. Ka'ee mee ilmoo tiyya waan isiin itti jirtu ilaali mee. Akka afaan duyda shiiree isee ka'ee itti deemi ilaali kaa. Saka itti deemi ilaali ilmaan kana lachuu anumaa dhalee miyoo kiyya. Ka'ee ilaali kaa ilmoo kiyya ati. Keetii isa gurbaa kana kopha fiddee mucaa kanaas anumaa dhaleensa yaa. Haaya jaluma kee gaati manaa kee jennaan. Kee jaluma kee qaalii haadha manaa nama godhanii kee. Ka'ee mee. Kee. Ee ajaa'iba atiis akkas jette. Yaa fattaa yaa razzaaqii. Lakkii fira dhalaate atummaa nu Lakkii firaanii. kaa ayyaa hin danda'u kaa ganamaan caayetti. Ka'ee ka'ee. Annagee aan oolchi jeetiin. Yaa fattaa yaa razzaaqii jira malee dubbii finas jira. Izee teessee. Deem deem deema. Hiriyaa teetiitu laata. Haaya laale kun warra booda mee fakkeenya fudheetiin. Haaya. Haaya, Yaa qooti. yaa yaa. Yaa nageetti. Haaya mee yaa. Aboo rabbi si haa gargaaru baa. Rabbi si haa gargaaru. Yaa yaa dhaltee mee taa. Rabbi si haa gargaaru. Amma kan oomishu keessa magaala. Ee midhaan sanillee hojiin kanaaf hin barbaadu. Yoo dhaqeetu na hojaalantillee na qabde yaa ooyiruu tanallee akaafuu hin danda'u. Hay obboleessa kiyyallee na kaafee kuteella. Hay gidaa abbaan kiyya dhufe tanumanummaa tiyya laalchisi jaaniimi. Aboo xiqqishoo ittiin itti akaafa. Hay aboo narraa dheekam. Narraa dheekam. Yaa garaa kutee kalloodhaaf nan si abdadhe haala gaadhaa fira si godhe kana koo martuu diina si godhe. Hiriyaa kee bira si hin lolu jeetiin sirraa xiqqeessu. Haaya mee deem nagarsiisa bakka inni dalagu jiru. Ni ilaaltaa kootu. Samaa iftumtaa mi deem kan inni ilaaltaan siin jee. Way ajaa'iba. Ati koo kaari daawwata. Amariin akkamuma. Mucaan fattaalle. Atara miilaan eeggadhu ishii dalayi deemne. Miilaan eeggadhu. Egaa bultiitiif jecha itoo Eessa bariisi? Akkatti bariitu suman beektu laa ilaa ilaa. Malee. Haaya. Jela. Mee Harki siin jee ilmoo ta'e akkatti bariitu suman beektu nama biratti sitti dubbadhu jeetii si dhiisu. Nama biratti sitti dubbadhu jeetii si dhiisu. Ati si ooyiruu hiriyaa kee dhiisu. Laali jatee bani kunoo. Maali isa lolli ka? Haadha Laali kiyya galmee wayii si hima. Maal naa ilmaan Niin fageessa ilmoo taana. Maali? Takka qabu. Ibidda barra. Yaa rabbii hayya akkamii. Laali jatee. Niin fageessaa dhagaye. Niin Bani haa jatee. Niin bane. Hai, ilmoo ta'e bikkatti bariituuf hin beektu dhalaalee inni jala deddeemu. Bane. Magaalaa keessa dhalaa inni jala deddeemu hin beektu ati. Sabuhaa wallee funyaan nan keessifne. Ishii bu'ooytuu hin qabneef bu'aa sitti hin fide. Ati bu'ooytuu qaba akka nama bu'ooytuu qabu si godha. Hiriyaa tee bira si dhiise. Haaya ofirraa shahaadaan qaba. Hiriyaa tee bira beekaati si dhiise namarra namatti hin dubbatan jee. Ilmuma kee kana qaanfadhu haadha. Laala haati bas. Abbaa mucaa. Waan dur hin jirre ta'a ammaa agartuu jira. Murtii kiyya abbaa. Mee koottu. Hai. Obbo. Kottu haa. Yaa Rabbi yaa Si ubar inumaatu bar dalagaa nu sitti. Gurbaan sun karan kutee ejjituun. Karan kute. Gurbaan qamoon kute. Beekaa fi karaa kute. Nan ta'e mana qamaatii qamoo jira. Yaa abbaa mee haatee tanaan illee suuta ji'i. Isaan beekaa fi Bakka si dhiisi ati mee dhaabbadhu ati. Ati dhaabbadhu laalaan an keessa jiru quban qabdu. Laalaan an keessa jiru akka itti jaarsi kun naa jiru ati hin beektu. Niin ariyaa. Haa hin beektu ati. Niin ariyaa. Kanaaf. Laalaan san biyyaa asirraa deemu. Kanaas waa qubaan birraan dhalle abbaan anuma isaan lamaanuu hiiti. Haati eenyu dura? Haadhaa ta'e eenyu duraati? Haadhee boollana haaya haa taate. Duboo ilmoo ta'e inumaatu isa naa gaafata. Ilmoo ta'e bikkatti barii. Beerran sirbina kanaanillee loltu. Natu muufee saasa. Siit dalageessa kana meetii dalageessa kun godhatin kaa. Siit dalageessaan naa dalage. Waan ilmoon tiin Ilmoo naa fi- kaafaletti irra olii gadi. Boksiin si dhawaa beekan. Ilmoon naannaa. Siin dhaakam. Abboo taa'e. Siin dhaakam nan dhorfan. Abbaa sawanni turu. Ay na dhawaan ilmoo harkaan. Hai. Ittiin dhiisa. Abbaa dhagaye. An silaa amma laal. Mucaa kanaan nu idduu jira malee dhaheetiin lafaan si dhawa. Hongoo ajaa'ibsa hongoo duraa kafarraa beele kafana beele us beele waa duraa mucaa kanaafuu waan hin jiru jaarsa dhuma. Muciyyoo tana. Ilmoo tana jechaaf hin sidhii isaanii. Naa eeggadhu asirra miilaan dalaydeen beektu. Us dalaydee qabdaan. Akka bilaashii ilmoo tiyya waan bikkaati jirtutti kan jaarsi dhumaan nu dararee ilmoo isaatis akkasii ni beekta. Akkasii deemee qamaami. Bikkaati jirtutti hin dubbadhaa sa'a. Akkasii deemee qamaami amma isa ana amansiisa. Akkaan Bikkaati jirtutti kamittiin dubbadha. Akkaan dalage godheetiin amansiisaa dhiise. Duba Abbo akkana amansiisaa itti deebi'ee. Abbo laal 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 ilmi kee ganda keessa deemee qaba. Allaa waan hin dilaan ammaan tana hashuma booda dhufee laa waan hin dilaan hakaafee kana kan ilaalime mudhiin tun hundi na dhukkubde. Laalla, ni Si gartaa dalagu miila. jira abbaa bara harke laali. Akkaan tijimaa kootaraa jalaa baasee bishaanti ciisu. Qaallittii tana irraa ta'an na bubbute malee yaa ilmoo tiyya bar. Laali kun kun obboleessuma keetii beekta. Laal haati tun amma tanuma akka teeti. Obboleessi jallaanis numa jira Numa jira yaa abbaa dhagahi. Mee innilleen deemee qama ulaal waa hedduutti mul'ataa beekta. Ee haa haati isaatis bakka keetitti hayyoon qabu. Abbaa sanii fi beekta. Mee ati waa hundaafuu amma shekifiis ji'i. Hoo si deemee mucaan kun fayyaan hin qabne malee fayyaan kiyyaa hin jirtu. Hanga inni asii deemu hanga wayyaa jirtus. Baguma ilmoo tiyya rakkis nan qaanessine. Haadha ilmoo dhaabbattu irraas rabbi nama hin godhin. Eessa jira? Hanga inni asii deemu garuu fayyaan tiyya nama hin jirtu. Wanbadii kan nama beekaatiin irra qaqqabee ilmoo irratti waa namatti hin jedheetu malee. An karraachii aantu sanutti ilmootis likkii isaanii likkiin isaan hunda bulcha. Hanga atarra kan hundi kanatti arama. Ilmuma tiyyarra naa dhiise inni darbamaa irratti darbe hundi. Waan ilmoo tiyya hin daleeti abbaa irratti ta'uu wayii dhaqqabna haree nuti. Waliin nuun fuutu akkasitti. Sallaahi. Laal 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 waan hin dalage laa dila tana agarte. Meeqa isin garsiisaa ilaa gamasitti akkaan itti dalage. Yaa ilmoo tiyya niin harka xiqqisho beekta niin dadhabeeti. Bakka caatana. Mee lola kanaan mataa na oowwise. Dibicha tokko yoo taate ooyiruu tana mogga jiraate. Xiqqoo baala fuudhii deem dura naa geessi. Hayyee. Caayaa gattaa'eetiin si eega. Laal hanga aduun sa'aa tana geesse. Bu'aa waa hasharaallee funyaan hin keenya yaa abbaa kiyya. Mee deemaa isin. Du'aa'umaan isinii godhaa dibicha san dura baala xiqqisho naa buusi. Ah. Asumaan bahi ilaala abbaan dhaabbatin. Haa. Mee asuma taa'eetiin si eega. Haa. Taate. Aduu rabbi nuuf baase yaaboo guyyaa adii. Rabbiin na sattare alhamdulillah. Bagguma ilmoo tana bira waa afaaniin bahin ilaala. Mucaan kiyya dachii dalagamuu dhabdeef lolti beekaa beeyta. Bakka isiirraa akka duchisiiftu anis numaan beeka. Dhiisi ati humaa miti. Eessa siqaatuma goobada jaani. Irraa re'ee tana laalladhe totorra'aa jette Muusa dhumaa naan jette. Bakka biratti waa dhume. Kaan itti dhume anis numaan beeka. Dhiisi gaa. Ee silaa ni dubbadhatti nattis akkasii beekta. Haanuma taatu ati. Osoo laal qaamni sun cufame har'a tun hundinuu waan jirtu bakkuma hiriyaa tiyya irratti na jala deeffattee nan qaaneessin hangasiifuu qaceeltu dhiisi isiinuu du'aa'ii qabdi. Silaa akka biraa dhaabbata fa'a takka ta isiin haa geessu waan jirtu. Ifumaafuu qaceeluun qaba hadhiisi mana kanatti. Saniis mucaa harsama kana manaa fageesseetiin naa fi haadha murtii tana wal dura dhaabuu deema. Ee tana dhiisi. An aara isii hojji aaree. Jaalalaas dhabee waa meeqamu lakkii agamuu hin danda'u. Haa deemu sunis irraa lubbuu abbaa uumeetti rabbi. Haa deemu. Gadiin lakkisaa'u. Dadhabbina kanaafis korbeessa tokkicha mana jiru san illee taatu. Laal atara diimeessee gurra buuseetu waan ogguun mee jee. Gaggabe jee qalee jabaadhaan hin jiru. Dhiise. Caayattiin jira. Fayyaa haa harkattu boo ilmoo tana dhaluun gaarii. Wallaahi fayyaa haa harkattu. Ajaa'iba immoo har'a. Baguma dhiis ilmooti jiran nan qaaneessini. Haadha ilmoo dhaabbattu irraa illee rabbi naman godhin hidhis. Laal ta'e fi dala keessatti abbaan waa godhuun barkadha. Ilmoon xiyyeelaa akkanan naa galeesse. Dhiis yeroo. Hanganni asii deemuu fayyaan tiyya. Numan jira. Hin jirtu dhiisi fayyaan tiyya. Hanganni asii deemu ooyiruu manga kutii qabu kanaa ofiifuu ooyiruu haa qabaa miti kutee tanaan deddeemeeti. Inni bikka sagali ciruu fadhaanuma. Akka Ilmoon tiyya miidhamuu qabdi dubaree sababa isaanii beekta. Miidhamuu hin qabu. Ooyiruu. Yaa Rabbi gaa roobaas itti fideeti yaa Kaaliq. Rooba nutti fideeti. Bismillaahi. Haati yaa. Haati hanga asii deemuu silaa hoo fayyaan teenyaas hin jirtuun isaa. Wanni kana ofirraa darbe dhiirommoo maaliin godha duuba? Kalti tun akka tokko goggodhatte yaa booyi onneen siitis ta biraati. Anuu harka hunda ija na keessu waan dubbadhu ilmoo tiyya irratti himma isiin akka aartu kanaa yoo warra isaanii fakkutte. Mee maalumaan ja'a mana natti onsitee yoo deemu. Lakki. Irraa akka rabbi guddisetti haa guddatu laal garaallee na dadhabe. Mucaa kana ariheetumaan araara fida malee waan isiin itti gammaddu yoon dalage malee dhalaan irru jedhanii misa duraanuu. Waa hunda laaleetiin aniis isii dhabaa miti. Amma dhiirtee akka takka afaan dhaabdee dhalaan jaartii eenyu kan sodaatu. Eenyu? Haadha murtiitiin wal dhabuun fafaa miti. Kottu. Akaafaa mucaan kiyyaa kunillee na sin oolu. Sheekh Ibrahim tokko. Ibrahim tottolcha. Ah, laal amata roobni hin jirre kun. Midhaan kun. Awoo isiidhaas mana dhabeeti nama ulaa qolloftee kuttee bishaanis kun ollaa haradheetiin bitadhee dhufe yaa amma deemeetiin gaa ruutan seenee akka haan silaa'us namni haadha qabuu fi haadha hin qabne takkaa miti abbaan biyyaa isii jedhu godheen naan lolaa kun amma akkamii wal dhabne. Amma immoo iddoon banaa fi amma na mul'atte wallahi. Nan gadda wallahi. Wayi jireenya koo. Biyyee wallahi cirracha na laa qabu jireenya. Akka naaman naammoo wallahi biyya irraa biyya magaalaa seenee silattus mataa hayyoof hin dadhabu. Magaalaa seenee fedhu ammaa godhee fudhu kophee namaa daragee jiraachuutti dura naa wayya wallahi. Anfaa bina jibbiisanii bar tokko horuu haqaa fi takka harree fi dihee guurii amma dadhabne wallahi jireenya. Horii dura qoonqoo kaa ijaan takka amma yoo an harumarra biyya qaama keenaa seenee Magaala galuudha jireenya carraan kiyya carraa biroo takka hin qabu. Haadhaas hin qabu abbaan qabuus na garagalee. Kunoo isii hojii ta'ee narra horretu jira. Ah wayii. Kanarraa deeme osoo nani hin barin. Maal taasifnu hoo? Harri eeffadhaa. Fattaala udura. Naa fi haadha murtii wal afaan keessa as teessa. Diiggala. Harri kun akkam godha. Rabbiin as attaree bakana duran dhaabinuu silaa naqaan hin jiru. Ka irree qabu kana yoo dhaabbate. Galanni kee dhumuu didee. Ayyuma ayyuma galanni kee yoomi dhuma.